Diana Melki, Gadan Kuma, Gabina. ayaan qillee sababii fakkiin keessummaa ayyaanaa qabannee dhiyaanneera. Maqaan koo Baqqalachi Damsee Rogasaan jedhama. Akkamitti dhaabbanni kun hundaa'uu danda'e? Gara sanatti maaltu isin geesse? Kan jedhutti haxu. Gaafa dhufu akka kiriismas giiftiidha. Yeruma akkasitti yeroo ayyaana qilleeti mana barumsaan jira. Inni tokko cheekii dolaara 1,000 barreessee akkuma qonnaa kennaatti naa kenne. Cheekicha sana fudhadheen baay'ee birriin baay'ee ulfaataadha. Hin qabu yeroo sanatti hin qabu anis jechuun barumsa irra barattuudha. Naan waan baay'ee na barbaachisa. Ammas eessan laala uummata ganda kooti turatti jiru. Dubartoota akkasitti rakkatansa. Manni barumsaallee akkasiin badhaase dhagaheen jira. Mee maal raawwattanii achi keessatti? Barsiisummaa jalqabe uummata kootiif illee nan yaada. Jijjiirama fedha keessi koo. Jijjiirama fedhu sanaaf fidu kan danda'u anadheen immoo nama. Bittii gaarii akka dabarsaa jirtan abdii qabna. Bunni keenyas gahaa jira. Buna hin dhugdumite? Haadha bunaa naan jedhu. Buna jaallatti. Buna danfisuus nan jaalladha. Kunoo kanaafis nuti buna haala kanaan qopheessinee jira.